Nagaan isiniif haa ta'u. Dhuga baatii takkan qabadheen dhufe akkatti mucaan tokko Yesuus Kiristoos kana amanate. Isin viidiyoo kana immoo yoo isinitti tole koppii linkii sheer duwit godhaati, riipoosti godhaa, iskiriinii kana caanni godhaati. Nama isin jala jiru hiriyoota keessaniif sheer yoo gootan manni koo dadhabu. Viidiyoo kun yoon gallakkisu nama muraasatu dhageeffata. Garuu duuka buutonni hordoftoonni koo 176,000 ol. Kanaaf immoo adara. Mucaa tokkotu akkamitti gooftaa Yesuus kana amanattee jedheen gaafadhe. Mucichi akkana naan jedhe. An caatii nyaachuun jaalladha. Afaan isinii galuun caatii qama'uun jaalladha jedheen. Caatii akka xuruutti jaalladha. Nam tokko barsiisonni kan koo caatiin haraamaa naan jedhan. In qama'ini haraamaa naan jedhu. Barsiisota koo kan biroo yoon gaafadhu rakkoon qabu caatiin halaala naan jedhani. Walii galuu dhabanii barsiisonni koo bakka lamatti qoodamanii. Inni tokko ndoomni anaa wajjinin qama'aa garuu na barsiisa. Inni kun immoo gaafan caatii qama'uu koo na argu ammoo natti dheekkama. Rabbiin si adaba naan jedha jedhe. Kamiin walii fudhadha jedheen bitaa natti gale jedhe. Naa dhufuu didee jedhe. Kanarraa kan ka'e wanti kun walii galaan jiru waan walii galuu dhabee fi waan isaa kun waaqumarraa hin jedheeni nama kiristaanaa tokko ammoo caatiin isin biratti eeyyamamaadhaa jedheen gaafadhe jedhe. Nu biratti waan sammuu namaa xureessaa sirrii akka hin taane cubbuu akka ta'e inni caatii eeyyamu ammoo abadan akka hin jiraanne natti himani warri kiristaanaa kun. Kanaafi lafa itti yaada tokkoon walii galamu kana naaf wayyan jedheeni Yesuusittiin gaafan amanu harka koo kaasee Kiristoos Yesuus kana gaafan amane duuba deebi'eeniin isa kaleessaa yaaduu jalqabe jedhe. Gaafan qama'u akkam na godha. Gaafan caatii kana nyaadhu tokkoffaa kiraayisisii qisaasa'ummaa maatii kootti fide, ilkaan kootti fide, maatii koo wajjinin walii galuu dhabe. Gaafan isii nyaadhu nan mirqaanaa, mirqaanni immoo bifa lama na gooti jedhe. Yookaa nama naan lole ajjeesi na godha. Yookaa gaaf tokko immoo naman ittiin dheekkamee ture tokko ammoo akkan dhiifama isaa godhu na goora. Kun hunduu yoo caatii qama'edha. Yoo caatii qama'e sirritti hojjechuun danda'a. Yoon qamaane immoo hirribaan kaa'u. Akkas jetti warri Harargee Oromoon. Oromoon akkas jedha Harargee. Na qaqqabdu narraan kaatu. Na dhabdu lafaan kaatu. Oorruun tee hadaanaa baatu. Jaartiin tee kan nama waa qabu haa taatu. Jettee dhaaddatte caatiin jedhani. Ambara caatii nyaadhu sana akka mammaaka Harargee kanan ture. Caatii nyaadhee ittiin gabbanne, ittiin hin quufne, nyaadhee faayidaa ittiin hin arganne. Guyyaatti caatii tokko bitachuudhaaf, isa ittiin oolu bitachuudhaaf birrii 100 ol baasa. Gaafanas dhufe horiin koos immoo tasgabbaa'e. Anis immoo nagatti darbe naan jedhe mucaan. Inni kun haraama naan jedha, inni kun immoo halaala naan jedha. Walii galuu dhabnaan as dhufeeni
dubbiinuu lakkaa isheenuu dogoggora akka turte ganaanaaf gale jedhe. Yesuus wayya. Mana Yesuusitti nagaatu jira. Tasgabbii, aragalfii, boqonnaatu jira. Warri caatiin boqonnaa isin dhoowwatte gara Yesuus koottaa in boqattuun dhaamsa kooti anis waamicha koodha. Akkuma mucaa kanaa isinis nagaa argadha. Horiin keessan nagaa argata. Gaa'illi keessan nagaa argata. Even qaamni keessan iyyuu nagaa argata. Rabbiin akkuma nagaatti godhee si uume yoo itti qamaate malee humna kanan arganne taate qaamni kan kee addaabti ta'ee jira. Qaamni kan kee erkatee jiraata. Caatitti yoo erkate malee lafa hin hojjetu yoo ta'e, yoo caatitti erkate malee waa hojjechuu hin dandeenyu taanaan egaa Rabbiin guutuu godhee si uume ati immoo Rabbiin dadhabaa godhuu kan keetti. Yesuusin fayyisaa gara Yesuus koottaa jireenya argadhaan waamicha kootidha.